biyya arabaatti hojjettee dadhabdee cinqamtee biyya kee galtee boqachuu barbaadda? Sa'a 24 boqonnaa tokko malee biyya arabaatti hojjettee gaafa biyya galte jireenya kee haala gaariidhaan oofachuu barbaadda? Na dhaggeeffadhu obboleettii koo. Egaa viidiyoo kana laayik gochuudhaan eegali. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana kootii haara taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Gola madaamii waggaa dheeraa hojjettee biyya galuun si'iif beekumsa sitti fakkaachuu danda'a shamarran gola madaamii. Garuu wanti isin Itoophiyaa keessatti gaafa galtan gammaddanii jiraachuu barbaaddan yoo jiraattan inni tokko waa lama jechuudha. Waa lama. Gola madaamii yeroo jirtanitti waa tokko sirritti of eeggannoo godhachuu qabdu. Itoophiyaadhaaf immoo waa tokko sirritti of eeggannoo godhachuu qabdu. Isaan lamaan kana wal bira oofuu qabdu jechuudha. Itoophiyaa galtee gammaddee jiraachuuf wanta lama yoo qabaatte ati obboleettii koo baay'ee jaalatamtuudha. Waaqayyo si jaalata. Inni tokkoffaan fayyaa kee guutuudhaan gaafa biyya galte. Fayyaa yoo qabaatte. Fayyaa qabaachuuf immoo gola madaamii keessatti sirritti of eeggannoo yoo godhatte. Inni lammaffaan immoo wanta gola madaamii keessatti hojjettu san qabeenya kee, dafqa kee sa'a 24 dhaabbattee gubattee kan fidde akkaawuntii abbaa fe'eetti yoo ergite Itoophiyaa keessa galtee jiraachuu hin dandeessu tasallee. Kana jala muriitti sirritti beeki. Garuu immoo ati dhugumatti bilxii yoo taate, qaruutoo yoo taate jechuudha. Bilxiin mudannoo namaarraa dhaggeeffatee hubatee akka isarra hin geenye sirriitti of eega. Gowwaan mudannoo namaa san kolfee waanuma gatiin baafneef se'ee dabarsee gaafa mataa isaatirra gahe gaafa wanti namni dubbatu sun isarra gahe gaafa san wanti kun anas na miidhuu danda'a jedhee yaadu gaafa dadhabee wanti tokko dhufee mataa isaa gubbaarra koree mudannoo ofiitirraa baratee narraa baradhaa jedhee immoo gadi ba'ee barsiisa. Kanaaf yaa obboleettii koo har'a jiini kun ji'a ramadaanaati. Ji'a ramadaanaa waleen kaleessa gola madaamii keessatti sa'a 24 dhaabbatti dhugaan isinitti hima. Na laalaa. Amma namoonni baay'een akka duraaniin jirtu maal taate qinnisti naan jedha. Namoonni jalqaba osoo ani biyya arabaan deemin na beeku har'a garuu nan beeku sirritti. Waan an nyaadhu dhabe, waan an dhugu dhabe, waan ittiin jiraadhu dhabe lakki jireenya jiraadha. Jiruu tanan injifadha jedhee biyya alagaa, biyya ormaa deemee umurii koo, foon koo, namummaa koo, bifa koo, waa hunda koo fixadheen gale. Kana isiniin jechuun koo shamarran gola madaamii hojjettu hundi keetu kan sobee qilleensi si furdisu furdinna sitti fakkaatin. Gaafa galte guyyaa lamatti kashaf jetta. Kan immoo xuuxamtee galte sii wayya. Aga tokko gaafa biyya geeche immoo deebi'aa deemta waan ta'eef. Amma yeroo baay'ee Itoophiyaa keessatti wanti na aarsu yoo jiraate maal taatee qinniste nama naan jedhu qofa. Wanti ta'ee qinnise isaan na biratti argitan kana sa'a 24 dhaabbadhee hojjechuudha. Isinii galee kanaafuu obboleettii koo tokkoffaa irratti anamma qinnisuu kiyyaa miti. Fayyaa guutuu qabaadhee gara biyya kootti galuu kootu na gammachiisa. Fayyaan qabaa, nan nyaadha nan dhugaa, bifa koo nan deeffadhaa, kaleessi koo deebuu baatus har'a koo nan bareeffadha jedhee kanan ifaaju jechuudha. Kanaaf gola madaamitti erga hojjechuun keen oollee tokkoffaa irratti wantoota qaama kee miidhan gaafa biyya galte kan si miidhanii si cinquu danda'an irraa sirriitti of eegi. Innis warroonni bilbilaa sitti dawwalanii kaan oduu ganda keessaa wanta badee wanta kaan sitti haasa'anii
gola madaamii keessatti of cinqita yoo ta'e namni ayizoo shobboleettii koo jedhee si cinaa dhaabbatu hin jiru tasallee. Madaamiin hojii ishee sallaalti. Dalagaan kun hafe sun hafe siin jetti malee ishii bar wanta cinqitu jira waan ta'eef deemii boqodhu, deemii raffi, deemii sammuu keetii boqonnaa kenni jettee sin raffistu jechuudha. Si galee kanaafuu wantoota kanneen irraa sirriitti of eeggannoo godhadhu. Fayyaa kee eeggadhu. Wantoota dhageessu hundaa sammuu kee of hin cinqin. Wantoota si aarsu aartee of hin miidhin. Yoo gaafa sammuun kee si xashashe gaafa san biyyallee gaafa galte namni si yaalu hin jiru. Itoophiyaan tabalaashofteerti waan ta'eef guutumaan guututti namni Itoophiyaa tabalaasheera waan ta'eef jala murii beeki kana. Inni itti aanu immoo maallaqa kee asiif achitti hin firfirsine. Yoo nama maallaqa keessii qabee waan wayii sii godhu nama amanamaa qabaatte namni amanamu hin jiru baay'izawwee. Maqaa namaatiin yoo lafa bitte gaafa galte si kaada. Akkaawuntii namaarratti gaafa ergatte gaafa galte si kaada. Kanaaf obboleetti koo qabadhu achitti. Waan kee qabadhu achitti. Galtee maraachuun barbaaddu yoo ta'e, galtee sammuu si dhukkubuun barbaaddu yoo ta'e, galtee jireenya gaarii jiraachuu barbaadda yoo ta'e, maallaqni si harkaan bararu. Madaamii gaarii yoo qabaatte akkaawuntii achi naa baasi jedhiiti achitti akkaawuntii baafadhuuti qabadhu. Kanniin lamaan qabattee fayyaa keetiif maallaqa kee qabattee gara Itoophiyaa yoo galte firii taatee jiraatta. Garuu kanniin lamaan qabattee hin galtu yoo ta'e tokkoffaa fayyaa keetiin eeggadhaa gola madaamii keessatti. Sirriitti wanta sammuu keetiin cinqurraa bilisa ta'aa dhugaan siniin jedhaan. Akkanattuu maqaan keenya tolaan jiru. Shamarri biyya Arabaatii galte xashiidha jedhaniiti warri biyya keessaa kan maqaan nyaatan jechuudha. Kanaaf isin immoo kanarraa bilisa ta'uu fi sirriitti of eeggannoo godhachuu qabdu. Of eeggannoon godhanne taanan boru miidhama guddaatu isinirra gaha jechuudha. Kanaaf adaraa keessa isiniin jedha. Galtaniin booyinaa, galtaniin dadhabinaa, hojjettanii xaarrattanii harka qullaatti nafinaa, ifatamtanii, dhaannamtanii gola madaamii keessatti dalagaan kan sinnaan, ijji madaamii kan sinnaan, bilbila irratti yoo si argite sa'aatii guyyaa guutuu hojjechaa oolte sa'aatii takka yoo bilbila irra ta'e ati hojii hojjettu bilbila qofa laalaa ooltattee madaamiin kan si ifattu hunda dandeesse. Gaafa maallaqa kee kana gatte, gaafa maallaqa kee kana akkaawuntii abbaa argitee irratti ergite bilaasha taata. Nama siin jaaladha siin jedhee afaan sitti tole hunduu na jaalata jetteetu hin murteessin. Kan dhugaadha si jaalatu isa si uume qofa. Isaa si uume waaqa kee, waaqa uumaa rabbiin kee qofa. Saniin alatti namni na jaalata jettee hin ifaajin. Namni akka na jaalatu taasisa jettee gola madaamii keessatti gubattee makaraa kee nama duuban argin. Si galee miti namni kan biyya lafaati malee kan biyya waaqati miti. Kanaaf waan keetiif shamarri biyya Arabaa waan isheetiif jibbamtuudha. Waan isheetiif jibbamtuudha. Meeqa jibbamaara. Garuu immoo of eeggannoo godhadhaa. Egaa kana fakkaataa turtiin wajjin gootanii ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu turtii